تولي بربادان تولي أون كانوا مسافر بيسا ورسيرا نسير رجلا كل وانتي كنا باين وقت كلا كنا بنوتي كان جافني نبي محمد رحمن إنسان الراجراتو إرجما تاو إنساني ربي أفانو بيتين كتيدو فتينا كانوا جافن أما سرت القرآن الرد كمار كتاني الدنيا كنا هندو معابيا الدنيا كنا هندا رحمة تاسيم نماليجا وان برات سنيرجنيجا ستاسيم نيجرجنيا كاما سدفارا وكان كاما برات دوب بتاجرا نوتي دايركت كان وان إتدوب بتيرا كبرمان إفهم إنجلي فتبلون برمان خلت تيران جيتشوكي إنجلي كم بيبي وانتي كنا خلت تيران ربنا كم نبينا موسى فاتوب بتا كم نبينا عيسى فاتوب بتا كم نبيوتا كاوني تدوب بتا إتدوب بتا آتي الربي كاتي أتنبيي كوتي جده كربي تدوب بتا كان كامني سدفا دوب بتا من كانوا غافني كان أبو ديبين نوفين ديبين أي شو بربادي مجابا كل كيسامو كتا مجابا كل ملتا يوانيس بكنا فرسجل لا كوسو كرتو كومي نادو كسمه سجل واقع جده مناوانتي أبوفتات من دبسا كان بود إلى بنتين واقع بنام فرد أدي تكوس ننرجي إني فرد شر تايس مكان إسا أمانما رجاس إنجلما فردت لولاتيس أجيلهم مادان إنه جتاج thank you إجي إسا إجا كبر بدأ بالداد متى إسا إرّا وان أكغم فو باي تجرا مكان إسا إرّت شافمي جرو توكو أب garuu isuma malee namni tokkollee hin beeku. Uffata dhiigaa cuuphame tokko hin uffatu. Maqaan isaa sagalee Waaqayyoo jedhamee jira. Ameen. Ifama amma macaafni kun kan dubbachaa jiru waa'ee Yesuus Kiristoos yookaan Almasiisaa. Yesuus Kiristoos egaa deebi'ee addunyaa kana gara addunyaa kanaa gaafa deebi'u akka gaafa dura fayyaalessa ta'ee akkuma namoonni itti baacanitti hin deebi'u. Ejji isaa barbaadaa ta'ee deebi'a. Firdiidhaaf deebi'a gara addunyaa kanaa. Seyxanatti faraduudhaaf deebi'a. Kan dubbataa jiru macaafni waa'ee isaati. Ejji isaa barbaadaa jedha. Kun firdiin seyxanatti faraduuf ija barbaadaa godhatee Almasiisaan deebi'ee deebi'a. Kanuun akkasitti amanu. Kanaammoo warri biraallee akkasitti akka amanu nan beeka. Maqaan isaallee Muhammad hin jedhu. Maqaan isaa sagalee Waaqayyooti. Almasiisaan sagalee Waaqaati waan ta'eef. Kanaaf kun walitti hin dhufu jechuu barbaade. Waa'ee maaliyyee boqonnaa 5 lakkoofsa 16. Dubbisne. Sagalee yeroo dubbisu jala qaba. Namni biraallee waan namni tokko qabaatu. Afaan isaa dhungannaatti baay'ee mi'aayaadha. Inni karaa hundumaa nama in marara. Yaa intaloota Yerusaalem kunoo isa kana michuun koo isa kana firri koo jette. Kuni tokkoffaa macaafni wanti inni dubbataa jiru jalqabumattu Nabiyyanaa Suleyman waa'ee jaalala dubartiitti kan barreesse jechuudha kana. Kan haasawaa jirus waan san dubartittii fi Nabiyyanaa Suleymaaniin gidduu haasawaa jiru malee waa'ee Nabi Muhammadiitiin. Walitti iyyuu dhufu yaadumaayyuu wal biraa iyyuu hin qabu. Kontekstuaaliin yookaan akkaataan macaafitti hiikamu macaafni maaliyyeeni macaafni weedduu inni jedhu afaan Oromootiin tokkoffaa dubartittii fi Salamooniin gidduu yookaan Suleyman isa jedhamu warri Musliimaan macaafa qulqulluu keessa Salamoon jedha. Kanaaf waan haasawa isaan lamaan gidduutti godhame malee waan Nabi Muhammadiin iddoo kanatti fituu miti jechuudha. Yaadaan illee gara naayyuun dhufu yaaduma kana keessa illee jiru jechuudha. Gargar jechuudha. Yeroo macaafni kun barraa'eef yeroo Nabi Muhammad dhufes gargar waan ta'eef kanaaf macaafni qulqulluun walumaa galatti Almasiisaan yoo dubbatu waa'ee macaafni qulqulluun dubbate isinitti hima. Namoota nabiyyiin ka'uun jiruu jedheera Almasiisaan. Macaafa Maatiyos boqonnaa 24 naannoo lakkoofsa irraa illee gadi dubbiftan raajoonni sobduun hin ka'uu jedheera isaan. Warri annabii jedhanii ka'an hin jiru. Isaan annabii warri jedhanii ka'an ni jiru. Okay, sagaleen kun hojjetaan jiru waan ta'eef wayidammoo achi cufamee afaanumaan dubbadha. Chaarjiin. Okay, chaarjii yoo jedhe afaanumaan haasofna. Kanaaf Almasiisaan annabii jedhee kana booda dhufu hin jiraata. Isa garuu namoota baay'ee ka dogongorsitu dhufa. Isin ammoo isarraa of eeggadhaa nuun jedha macaafni qulqulluu. Macaafa qulqulluutu nuun jedha. Injiiltu nuun jedha jechuudha kitaabni harkaan nu qabnu kun. Isaan afaan ofiitiin dubbatee namoota nabiyyiin ka'uun jiru jechuudha. Nabi Muhammad akkuma isin beektan waggaa 610 eega Isaan addunyaa kanarra turee gara samii baheen booda dhufe kun beekamaadha.
kanaaf nuti nabiyyiin isa dhumaa eenyuun beenna almasiisaan beenna macaafni keenya nu cufe isa biraa nuuf hin banne jechuudha macaafni keenya. Kanaaf waa'ee maaliyyee Salamoonii fi haadhattii gidduutti haasamellee Nabi Muhammad jennee as keessa kaasuun kun afaan Oromoo afootti yoo isinis dubbifamu waa'ee Nabi Muhammadiin maqaa dha'uu qabu. Kun ammoo waa'ee sagalee Waaqayyooti. Almasiisaan sagalee Waaqaati. Kana waliin nu galcha naaf fakkaata. Inni sagalee Waaqaati. Qawlul haq inni sagalee Waaqaa isa Arabbiin ardiif samii ittiin uume jechuudha isa. Macaafa qulqulluutti hin jawan. Kanaaf wanti amma nu isin gaafanneef deebiin isin nu deebiftan walitti dhufu nuuf hin deebine jechuu barbaade. Galatoo. Waan asirraa deebi'e keessaa daqiiqa lamaan qofa irratti yaada kennee achiin booda gara gaafiitti yaadda. Gaafii kana isin marsuun barreeffadha. Kan jedhaa jirru yeroo dubbatu ani ummata addunyaatti araarama godheeti erge ka jedhu third person singularity miti direct rasuulat alayhi salaatu wassalaam si jechaan maal jecha ante jedharaba wama la alamat iznat inti daliila allah man